Gaafa kana ummanni kun Ibraahim dura biyya san jira jechuu mire. Akkasii mire. Ishaaq amma abbaa Yahudaa kunuu ganaa dachii tana dhalatuu deema. Hangi dachii tana ittiin himatan asi haanni. Isaaq dachii tana irra dhalate dhugaa. Dachii eenyu irra dhalate? Oromiyaa keessa dhalate jechuun maanansaa. Maal jechuu keessan? Irra dhalatuun dachii namaa kenniti. Dhugaa dhuftee qubattee irra dhalatte haa kalaas haati jiraadhu jireenya hin falmine beek. Haqiiqan dachii tamaaliidha amma dubbiin beektaa. Irra dhalatuudhaan dachii falmuu yoo haa ta'u ta'e tanuma amma harkaa nu qabdu tanatu. Eban nutuu harkumaa nu qabdii beek. Ammas galee. Dachumatee jirati waa 100 mudata namni. Akkasumas galee namni keessummaan bultee dubbii ajabaati afaan jabaatti. Keessummaan afaan jabaatu. Haqiiqaan kun akkana ture. Kaana nabiyyu amma qajeeloo dhaggeeffadhu. Walammaa kaana nabiyyu khaatamu min waladi Ismaa'iil. Isaanii akkanarratti uf jaaree jiru. Barsiisni isaanii akkanarra jiru. Ummanni Rabbiin filate nuyi. Ummanni duniyaa hoogganuu filatamellee nuyi. Ummanni duniyaa barsiisu. Karuma Rabbiitu warri nama barsiisullee nuyi. Ummanni Rabbillee nuyi. Shacbullaahi al-Mukhtaar tuuta Rabbiin file, tuuta filatamtu. Kuni wal barsiisaa amata dila kana dhufu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoggaa ergami ja'an ganda Isaaq kanarraa goree ganda Ismaa'il keessan dhufe. Oo asi gaa amma dubbi. Kuni akkaataa beekame faallesse. Akkaataan beekame nabiyyiin dhufu Israa'il keessaa dhufe. Eessan Arabni Arabni yoom takkaa daabuu kuufe amma sii galee Arabni yoom takkaa gosarraa ubaye nabiyyiin inumaa keessan dhufa. Eessa jira wanni kana waan ju'ame. Laakiin wallaala fi himi beek. Hasadan min indi anfusihim jee histiitu akkana godhe waanyoo akkamitti bulchiinsi bara dheeraa nuti hoogganaa turre gama Arabaa jirjiirama jechuudha. Hammana qofa. Malee namtichi sun dhugaa miti jechuudhaa mi beek. Laakiin zaahirri namtichi kun lakkii dhugaan dhufe nuti hin qeebalu jechuu waan hin taaneef sirrii mi nabiyyummaan kitaabni keenya dubbataa ture sunuu kanaa miti jaan kuni mootiidha malee nabiyyii miti yoo fedhe. Ammas eegalee. Akkanaa dalagamaa ture yeroo dheeraa. Laakiin nama agartee asii galee waan leenjirra jirruufi amma wanni namni kun asii argamuu danda'eef anama barni balleessan jechuu hin yaame asaawun kun amma dogoggora jechuu hin yaame leenjii waliin nu qabeen siin jedhe leenjirra jirra waan asii walii qabanne dura amma teessumti tuni leenjiin waan nuti irra leenjifamnurraa tokko. Barnoonni amma fudhannu kun sani. Salaanni amma salaanne waan irra leenjifamaa jirru irraa. Salaata, salawaata, qur'aana, taraawiha, sadaqaa kuni waan leenjii irra fudhataa jirru. Masii galee Wanni kennannu xiqqoon kenninu timirri kenninu bishaan kenninu bishaan maal nuu fidan hangana nuu fidan darzaana maal nuu fidan marroo nuu fidan kasheenii galgala jiru kuni maali namti kun warri kun leenjii keessa jira jechuudha. Amma sii galee leenjifamaa jira namni kun amma sii galee galgala hogga salaannu maalirra jira leenjifamaa jira. Leenjii tana ta ramadaanni dhumuun namni hogga leenjifamu leenjumaaf leenjifama leenju'umaaf leenjifama. Moo haasawaa kiyyaa isin hin galin fakkaata. Hogga baajanni bahee laffa'amee leenjisan kana leenju'umaaf leenjifamani. Hojii fuulduraatiif leenjifama. Kanuma kanaame kallattii isaatiin namni kuni waan asii fudhate kana kallattii hojii isatti hiikee akka jirjiirama fidu. Waajjira isaa keessatti jirjiirama akka fiduufi baajanni dilli kun bahee namni kun guyyaa 20 30 taa'ee wanni leenjifameef kanaaf malee leenji'umaaf hin leenjifamne bar. Akkas akka hin taane ramadaanni hadaraa. Ee miskiina amasii gala. Leenji'umaaf hin leenjifamnu bar. Wayiif leenjifamna. Baatii 11 as deemtu keessa wanni arsitti leenjifamne kun hojiitti kahiinu gaafa ramadaanni baheerraayii baatii hanga ramadaanni akkasii dhufutti kana sharafannee nyaanna nuti. Waan asitti itti leenjifamne kana sharafan. Masii galee akka hawaasummatti, akka oollummatti, akka maatiitti, akka hawaasa, akka uummatatti kana sharafataa deemna. Waan kana waan asitti hin qeessine kana. Leenjiitti hogga jiran wanni irra leenjifamnus kana leenjii takka jedhu jabeessa. Inshallah bishaaraatu nabiyyi fi tawraat tun hin hisaabamtu yeroo nan gana haasa'e kun. Tirfiidha. Ammarraa eegalle sa'a hunoo. Namni qalbii qabu ijaan gallaalaa sa'a. Namni isin gowwoomsan hin jiru. Bishaaraatu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi tawraat. Dubbiin kun kalee qaraane kun xiqqoo mataajilee jajjabaataa, ammoo gabaabdutti maal irraa hubanne? Gabaabdutti qaraatii kalee irraa maal hubanneen je gabaabdumatti? Maal jettan? Kitaabni warra dur, hatta kitaabni Rabbiin samiin buusinilleen, kan namni barreessilleen, waa'ee Nabi Muhammad dhufuu sallallahu alaihi wasallam tilmaamuu isaa agarre. Gabaabdutti as oofi achi oofi. Masi galee gabbuusii ol baasii, muummeen dubbii maali? Kitaabni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamiinsi isaan gara boodaa ergamanii dhufan kun odoo isaan hin dhufin dura kitaabota dur dabre keessatti illee wanni kun akeekamee akka jiru. Asoo fi kana. Namni kana ala fidu meeqa biroo? Waan sheekiin jedhanii alame. Maal gaara darsii kalee gabaabdutti waan irraa hubanne gabaabdumatti? Maal? Hatta fakkiin isaanilleen kitaaba san keessa jiraachuu jechuudha. Jarri sun itti amanee hin amanne, ni jirjiireewu jarri. Jarri kun amma warri kitaaba isaanii kalee qaraane warra akkasu hagas hunda sharriin hedduu itti guututiimi. Warra sharriin itti guutuu jira ka bakka sanuu haqee duuba. Ka bakka sanuu haqee jira beeku. Warri walirra hama namni beeku. Namni gariin fayyaaleessa waanuma katabu katabe. Gariin ammoo sharrii qaba hogguma katabu. Masii galee sun immoo wama Nabi Muhammad calaqqisuu sallallahu alaihi wasallam ni haqe. Kitaabuma ufii keessa'u takkaa ni jirjiire, takkaa ni haqe. Sanarra laalla yoo Rabbi fedhe. Tawraat keessatti, Tawraat jechuun kitaaba Nabi Muusaaf Rabbiin kenne jechuudha. Kitaaba Rabbiin Nabi Muusaaf kenneetu Tawraat jedhama. Kitaabni kun hoo waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan tilmaame qaba? Nabi Muusaa alayhi salaam waa'ee Nabi Muhammad waan akeeke qaba barsiisa isaanii keessatti? Adillatun wa baraahiinu wa bishaaraatun kathiira tilka allatii tadammanatahaa kutubu tawraati almawjuudati al'aan. Ragaalee adda addaa, wa bishaaraat, gammachiisinsa adda addaa hedduu, allatii tadammanatahaa, ka uf keessaa qabdu, kutubu tawraati, kitaabni tawraat, almawjuudati al'aana beyna yaday atbaa'ihaa, warra kitaaba san hordofu harka tawraat ar'a jirulleen bishaaraa waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uf keessaa qabaaya. Taataa tawraata irra jirullee kanuma waa garilleen irraa gataman, ka waa garilleen sirreeffaman, ka waa garilleen maal janiini fooyyeffaman. Ashaashaluu waan janillee harki namalleen keessa gale. Waylu lilladhiina yaktubuuna alkitaaba bi'aydiihim summa yaquuluuna haadhaa min cindillaahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila yuharrifuuna alkalima an mawaadi'ihi. Warri kunilleen haga fedhillee haa jirjiiru, hayni kun dhokateetuma hafa. Ilaa har'allee kitaaba Tawraat keessa, Tawraatuma har'a jirtullee, wanni waa'ee Nabi Muhammad akeeku sallallahu alaihi wasallam kitaaba san keessa jirtiya. Bimaa yu'akkidu sidqa nabi sidqa nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waan nuu cimsu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka dhugaa dubbatu, fi da'waahu, yaamina nu yaaman keessatti, wa risaalaatihi, ergaa Rabbi irraa fidan keessatti, wa annahu khaatamul mursaliin, quxisuu anbiyoota, wal mab'uusu rahmatan lil aalamiina jechuuya. Mimmaa yuqiimu al-hujjata alaa ahli haadhihi al-kutub, waan jara kanarra ragaa ta'u, warra kitaaba kanatti amanu irratti ragaa ta'u, akka Nabi Muhammad nabiyyii Rabbii ta'e sallallahu alaihi wasallam amanuu dhabuudhaaf ammoo akka itti gaafatama. Nabitti amanuu dhabuudhaaf namni har'a duniyaa gubbaa jiru, fawalladhii nafsii biyadihii jaati. Akkana dhugaani, dhugaa tana qaceelloo beekitu, dhugaa tana qabadhu qaceellotti. Fawalladhii nafsii biyadihi maa yasma'u bii ahadun yahuudiyyun walaa nasraaniyyun walam yu'min bii wa bimaa ji'tu bihi illaa dakhala annaara jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masii galee Rabbitti isinii kakadha. Namni har'a duniyaa gubbaa jiru nama yahuudaa himatu ta'us, nama nasaaraa kiristaana himatu ta'us, ergamiinsa kiyya dhagayee odoo natti hin amanin, waan Rabbi biraa fidetti hin amanin fuula Rabbii deeme ibidda seena jedha. Ni gaafatama irraa jechuudha. Gadaa kana gadaan kun gadaa eenyuti? Gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi namuu gadaa qabaa beeku. Sansalanni ambiyootaa qulfiin duraa hamartiin duraa Nabi Nuuh harka jirti. Hamartiin irraa booda yoo Nabi Muhammad sansalanni tokkicha. Masii galee walit diramaa walit diramaa sansalanni sansalata tokkicha. Qulfiin sansalanni qubeen hamartiin irraa boodaa ta sansalata Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambiyaan hundi gadaa fi dabarsaa ture. Gadaa ofii tana tana mataa qaqqabattee hin haasawin. Mataa qaqqabattee hin haasawin. Dhuga. Keessa beekuu dhabuutu akkana nu godhee beeka. Kana ka garaa nama nyaatullee ni beeka. Nama waan hammana ga'u mu'jizaa baatee deemu. Masii galee nama lukkuu duutu hin deemuu fi handaaqqoo duutu hin deemuu fi handaaqqoo fayyaa qabdu hin deemu xaalibuu ridallaan gaaf tokko nutti hime. Tokko handaaqquma duutuudha magaalaa deema. Tokko immoo jirtuun deema. Odoo ha jirtuun deemu taa'uu ha duutuu gurgure. የተዘጋጀ ምንም ጭቅጭቅ የሌለው jeetuma masii galee xaalibuun nutti himaa ture lukkuu qophooyte yaa'ii takka hin qabdu wa takka affeeluu qofa jee lukkuu baktii gurgure odoo lukkuu fayyaa qabdu deemuun hin gurgurin. Akkasillee ta'uun gaarii mii beek. Waan ruuhii qabduun odoo deemnu ruuhii dhabne. Namni immoo waan duutuun odoo deemuu ruuhii itti godhe. Akkasii beek. Kuni maali burqaansaa? Tokko waa gatiitti kennuu dhabulleen je'ee cubbullee isinirra kaa'uun barbaadu. Waanuma bakka kana jiru wallaaluutu rakkoo nutti ta'e. Waan ba'annee deemnu kana gatiinsaa hammam takka geessi. Gadaan kun gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkasi beek abbaan gadaa tanaa eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee namni biroo abbaddan bira dabruu hin danda'u. Gadaan dhumaa dhufe. Namuu gadaa fi dabarsaa dhufe. Sansalanni ambiyootatii fi sansalanni nama biroo adda adda. Ambiyootaa muudamiinsa Rabbiiti. Rabbiin Nuuh irraa kaasee odoo muudu odoo muudu odoo muudu Nabi Muhammadiin ga'e sallallahu alaihi wasallam. Ummanni har'a duniyaa gubbaa jiru amanus kafarus ummata Muhammad. Warra didee fi warra amanetti ilaalama. Ummata Muusaa, ummata Iisaa wanni jedhan duniyaa tana gubbaa hin jiru. Ummata Iyyasuus yoo ka Muusee wanni jedhan hin jiru har'a duniyaa gubbaa. Ummanni jiru ummata eenyuti? Ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanni garaagarummaan jiru ummatu da'wa wa ummatu ijaabaa jedhaniin. Tuuta yaamina qeebaltee fi yaamina hin qeebalin jechuudha. Kanaatu adda baasa malee akka ummatatti as taa'anii warra Muusaati jechuu hin danda'u namni tokko. Masii galee kana yoo dubbiin karaa Rabbii taate akkas. Yoo immoo namni siyaasa fi waan adda addaatiin adda ciratuu taate sun baaba birooti. Yoo baaba amantii taate immoo karaan kana. Masii galee kana kitaaba san keessatti akka ragaa irra ta'u. Wayusbitu iimaana almu'miniin warra mu'mintoota arra jirullee akka iimaana isaanii cimsu. Illaanuu nabiyyiin kun waa nama har'a nutti dhufe qofa osoo hin ta'in seenaan isaanii yoo kitaabonni isaan dubbatu baay'een akka dabre. Walaqad araada alyahuudu bikulli azmihim wa quwwatihim wa juhdihim. Yahuudaan ni fedhan ni hojjatanillee murannoodhaan jabeenya qabaniin dandeettii qabaniin maal barbaadan an yaxmisu nuura alladhii bayna aydiihim ifaa waan waa'ee nabi Muhammad dubbatu san sallallahu alaihi wasallam haquudhaaf yoo'aawuu jirjiiruudhaaf dandeettii qabanii fi humna qabanii fi beekumsa qaban irra fixatan. Laakiin waya'ba Allahu illaa an yutimma nuurahu. Haqiinsi namni eessaa haqama? Eessarraa haqamaan jee namni? Rabbi biraa haqamtaa bar. Yoo Rabbi si haqe haqamta malee namni si haquu hin danda'u beeku. Namni si haquu hin danda'u. Jiruu tanarraa nam tokko si dhabamsiisa. Dalagaan si godhadha. Amma mana si galcha. Amma si dachirraa si galcha. Ee miskiina wallah. Eessa galcha? Ufiifuu nama galchanii barinni. Ufiifuu nama isa galchanii bar. Eessa abbaa keetii galcha? Eenyu aangoo akkasii sii kenneewu? Namni eessarraa hiika haqamu? Yoo Rabbi biraa haqamte namni si deebisu hin jiru. Yoo Rabbi biraa gabbuute namni ol si baasu hin jiru. Masii galee? Yoo Rabbi ol si baase immoo namni gad si deebisu hin jiru. Dalagaa Rabbii keenyaati sun. Namni humaa irraa hin qabu. Dalagaa Rabbiiti sun. Hojiin hedduun hojii Rabbiiti. Subhaanahu wa ta'ala. Masii galee? Ni hayna je'anii ifaa kana kanuma harka isaanii keessa jiru san, kitaabuma Tawraat san keessa waan Muhammad calaqqisu, yoo'au Qur'aana calaqqisu, yoo'au Islaamummaa calaqqisu, ta dandayamte haquu, ta jirjiiruun dandayamte jirjiiruu, tammoo taan ammoo maysuu, dabsuu jechuudha. Dabsuu masii galee kallattii isiin kenniturraa dabsuu. Waan kana hunda kitaaba ofirra dalagan. Maal dheefa? Namtinchumti Muhammad ja'an kun akka nutti hin dhufne jechuudha. Masii galee irra dalagan. Faharrafu, ni jirjiiran waa garii. Tahriif. Haqiiqaa dubbii takka maysuu jechuudha. Kallattii waan isiin akeekturraa gara biroo maysuu jechuudha. Wabaddaluu, takka kaasaniituma waan biroo bakka buusaniiyu. Ta jirjiiramuu diddu kaasaniituma waan biroo bakka buusan. Fi kitaabillaahi tawraat, kitaaba Rabbii Tawraat. Wa kaana min jumlati maa xamasuuhu, wanni isaan haqanirraa takka haqiiqatuhu masi galee xamasuu haqiiqatahu wa shawwahuu suuratahu, wanni isaan achi keessaa haqan dhugaa isiidhaa dhoysan yooawuu suuraa isii fokkisan, magalee waan sun fokkisan, albishaaraatu ilaahiyya biquduumi khaatamil anbiyaa'i sallallahu alaihi wasallam. Wanni isaan hedduu irra xiyyeeffatan fokkisulleef yooawuu jirjiirulleef waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyii akkanaatu aakhiru zamaan dhufa bakka jettu bakka isaan irratti xiyyeeffatan. Akka ragaan akkanaa kitaaba isaanii keessaa ittiin argamne jechuudha. Kunoo kitaabni keessa hundi dubbataa, maa diddan akka hin jenne, lakkii keenya akkas hin jenne, akki inni jee akkana jala gatta'anii hiikkaa ofii tolchan sanitti maysan. Masii galee hiikkaa ofii kaayan san sanitti maysan. Saniif tattaaffii godhan. Wadhaalika li'adami iimaanihim, maaltu garaa isaanii keessa jira? Maalitti amanan? Maal qabate jarri kun? Maal kaayyeeffatan? Bi'adami iimaani li'adami iimaanihim biqudrati ayyati ummatin ghayrihim ala nahda alcaalamiyya. Wanni jarri mantaa qabu tuutti guddina ummataatiin dhaabbatuu dandeessu. Tuutti maal jedhaniin muuxannoo duniyaa jiraachisuu qabdu. Yoo duniyaa bulchuu qabdu ummata Yahudaati malee ummanni biroo hundi gabroota Yahudaati waan jiru mataa keessaa qaban. Nama biroo keessan wanni takkaa hin dhuftu, namni waa hoogganullee hin dhufu, hattaa khabiirri waa himullee hin dhufuu hin danda'u jechuudha. Masii galee kanatti amanan amataa dheeraadha. Ishaaq irraa kaasi amata dheeraa kana kaanat banuu Israa'iila tasuusuhumul anbiyaa, akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anbiyaa irra wal faraqeeffataa ture. Hogga anbiyaan kun ilaa Iisaa ga'utti sansalanni dheeraan ambiyootaa kun Ishaaq irraa kaasi Yaaquub dabalatee ilaa Iisaa ibnu Maryam ga'utti eenyu keessa ture aangoon kun? Bani Israa'il keessa ture. Maaltu itti katabame odoo dubbiin deemtu duniyuma tanarraa'u shacbullaahi al-mukhtaar jedhan jedhan tuuta. Tuuta Rabbiin file. Tuuta filamtamtuu jechuudha. Namoonni biroo duniyaa tanarratti uummanni uumame abbuma fedhe yoo haa ta'u gabroota isaanii akka ta'uuf Rabbiin uume. Kuni waanuma zaahira kallattiin lafa jiru. Eega akkas ta'e, gabroota keenya keessaa namni aalama hoogganu yoo siyaasaa aalamaatis tahee yoo aalama keessattuu mul'atu yoo ganda keenyarraa ta'e malee dhufuu hin danda'an jedhanii waan itti amananiif, waan kana qabatanii qabaniif, kanaaf duulli jabaan kun taasifame. Ala nahda, guddina jedhaniin nahda alcaalamiyya, guddina caalamaa, almarjuwwa, ta kajeelamtu, lixariiqillaahi, karaa Rabbiitiin, karaa ambiyootaa kanaan hawaasaaf guddinni tokkollee nuun dhufu yoo karaa keenyan taate malee. Masii galee jarri kana birallee dabree lan yadkhula aljannata illaa man kaana huudan ow nasaara tilka amaaniyyuhum jeen Qur'aanni. Hattaa jannatuma guyyaa qiyaamatuu gabroonni amma nama biroo kun tokkollee nuun seenu jee yoo Yahudaa taate malee. Gabroonni koon oni garraa Rabbi isaan kuchiisu Rabbumaaf beeka jechuudha. Masii galee tilka amaaniyyuhum, tuni abjuu isaaniiti jee Rabbiin Qur'aanatti. Tuni abjuu isaan abjaawanii jee. Jannanni gosaanii mi ka kennamu. Biyyummaanii miti jannanni ka kennamu. Jannanni kennaa Rabbiiti. Ammoo iimaana gabrichii fi qulqullina isaati fi waan Rabbiin isaa isarraa beekuni namtichi kun raabsiisan haqa godhataa jechuu Rabbiin isa beeke. Kennaa Rabbiin akkasi gabrootaa kennu malee waan gosaan kennamuumi. Akkana jechuutu jira. Walammaa kaana waan Rabbiin godhe namni dhaamsuu hin danda'u. Astu amma isaan dhibe. Waleysa min waladi Ishaaq. Ilmaan Ishaaq irraa goree ilmaan Ismaa'il keessa nabiin dhufe. Kamaa i'taadu akka isaan dur baran. Faqad zaadahum dhaalika hiqdan maal itti uume? Jibbanna itti uume. Fawqa hiqdihim jibbanna isaan duraan qabanii ol kanaa itti uume. Fa'amiluu ni hojjatan bikulli maa uutu waan qaban min quwwa jabeenya qaban hundaan alaa tashwiihi haqiiqati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam dhugaa nabi Muhammad san fokkisuuf irra dalagan. Nati galee falli tokko ree kabiroo hin jiru namtichi ergamee dib jee falli fokkisuu qofa akkamitti gufachiifnaa qofa ta'e jechuudha. Waddiini alhaqqi alislaami amantii islaamallee fokkisuu ta'e qabsoon dheeraan jechuudha. قوله في الفصل التاسع من السفر الأول من التوراة توراة الرا سفري درا توراة الرا maal jechuu jira Tawraat keessa inna Haajara Haajaraan jaartii haati Ismaa'il Haajaraan tuni haadha Ismaa'il Ibraahim ijoollee lama argate jiddubattuu mee gurra isin haa gootu Ibraahim ijoollee meeqa argate lama argate tokko eenyu jedhaniin tokko Isaaq jedhama tokko yoo Ismaa'il jedhama ijoolluma tanaa eega dulloome ergate Kamtu dura dhalateef jedhan Ismaa'ilii dhalate. Asittuu yaa'iin lafaa kaate. Akkamii Ismaa'il dura dhalataa jechuudha. Isaaqii dura dhalate. Ismaa'il kun deemee abbaa Arabaa ta'ee mi? A'aa kitaaba keenya keessatti Isaaqii dura dhalate. Jechuutu jira jedhanii tuuti kanumarrattuu moromaa dhufe. Ammoo haqiiqa namni dura dhalate Ismaa'il kana ta'e. Masii galee Haajaraan eenyu jedhanii maqaan si Saarraan ilmaan hin dhaltu turte ilmoon hin deessu. Amas 90 dhiyaatu geesse. Ibraahim gara Saarruma tana wajjin gara biyya Misraa tana as dhufan Qibxiyyoota kana. Asitti qissaan kun dheeraa kanachuma bira dabarraa Haajaraa tana kennaa argate argatte Saarraan warra Qibxii kanarraa kennaa argatte Haajaraa tana. Sababaa wahiitiif. Sababaa san keessa darsii tiyya gabaabsuun barbaadu. Muciyyoo tana fudhattee galte galiin gala waliin. Guyyaa tokko garaa laaftee yaa Ibroo, yaa Ibraahim keenya, anilleen hunoo walumaanuu ilmaan malee hafne, atilleen anuma biratti hafte, rakkoon eenyurralleen hin beekamu gadaa sanii akka namni wal jalaa hatee amma deemee laalee rakkoo waa anaa miti. Bakkuma jiran waa jiran jedhanii akka jedhanii kanaa miti gaafa san namni eenyu eenyutu si laaluu beeka. Ilmoon dhabamte khalaas rabbumaa nu dhoorkateedha malee jaarsa keetu hin dhalle atiitu hin dhalle jedhanii wanni nama walitti diran hin jiru beek. Amma kana ka gaddaafaa fidee beek. Ilmoon guyyaa rabbi fide numa dhufti. Nama hedduun ka hin dhalu jedhanii ilmoo hore hedduu arge hanga nufii jiru kanatti. Gariin nama waa lallaalutis wallee nama adda guuruu fedhan saya. Dhoysaa wal duuba namni kun hoggaa xiqqoo wajji turee wal shashakkuu eegalee wal hatuu eegala. Dhokatee faa wal duubaa dhaqa bakkuma haakimaa sana. Allah ati fayya qabda rakkoon tasaati jedha. Magaagala ganaa gulii akkanumatti taa'uudha. Amma sii galee rakkoo tiyya beekeetiin jira. Maal goona gaa? Uma jaan taa'anii maal? Maali rakkoon? Himuun taatu siituun ilmoon arganne waliin jechuun ni ta'a. Akkana wajji turan haa jabaa fi Ibrahim. Kamtu ilmoon arganne illee hin beekamu. Booda garaa laaftee yaa Ibroo keenya mee gabritii tiyya tana sii kennee fuudhi. Ta amma haajaraa tana. Yoo Rabbi ilmoo takka illee irraa si razzaqe naafi atumtinuu ilmoo takka duniyaa irratti ijaan garre. Amma gaa gizee kananuma jedhanii beektu dubartiin tanummaan sila hamtuu tun illeen akka kana ta hinaaffan irra kutte tun illeen takka takka keessa akka kanuma jedhu. Yoo dubbiin jabaatte gaa anilleen nasiiba kiyya laalladha atilleen kee laalladhu haa wal eebbifnuu jaa karra hamaa. Sun hamaadha kun hadhaawaadha beeku. Rakkoon si taatu fi ana ta'ullee ni hin beeynu anis nasiiba kiyya laalladha atis nasiiba kee laalladhu haa wal eebbifnuu jedhan. Nama akkana rakkatee waliin qabamee jiru hundaaf Rabbi furmaata haa ta'u. Nama wal jaalatu ka wal kabajuutu ilmoo dhabuu wal shakkisiifti. Rabbi yeroo tanarraa ilmoo isaanii haa katabu. Fuudhee Ibraahim Hajaraa. Hoggaa fuudhe Hajaraa ammaa ilmoo garatti hin qabatin. Ismaa'il kan. Wayita Ismaa'il gara qabattee ilmoon gararraa beeysifte. Dullattii hinaaffan itti dhufte. Hinaaffan tun guddatanis nama dhiiftu gaddaafa isiidha. Bar silaa dulloom dullatti amma 90ti bar. Maal wani hinaafan maaltu jira kana qabruma lamni qabruma eegu jira bar. Achitti san booda hoggaa isiin kana fudhate qissaan korree kikkute isillee rabbi isaaq kenneef. Dullattuma saniif. Nama amma 90 kan ni dayaa jedhanii namni yaad ilma ajaa'ibaa Isaaq fide. Ijoolleen tun lachuu ta'e eenyuti? Ibraahim. Tokko Isaaq kuni horteen isaa Yahudaa taate. Ismaa'il ammoo horteen isaa Araba taate. Kitaaba kanatti akka dhageesse. Ilmaan abbaa tokko. Ismaa'il eenyu hore? Araba hore. Isaaq yoo Yahudaa hore. Ilmaan adeerranii ilaa ammaa Filisxiinii fi Gazzatti wal tuman kun ilmaan adeerraniitu ture. Ilmaan adeerranii adduma dhoorgitee hin dandeessu beeku. Namni asitti maancaan wal fixee afaan itti wallaallees nama firaati ilmaan adeerranii. Tanumaatu hojjetame. Kun amma kitaaba dheeraa booda darsii tiyya na jalaa murtanii akkamitti ilmaan abbaa tokko tokko hay gosti kanaa duniyaa irra ni jirti. Kun asiin hortee tokko gosa biroo horee kun gosa biroo horaa gosa adda addaa akkamii akkana ta'e sababaan isaa Ismaa'il Ibraahim Haajaraa san fuudhee guyyaa dullattiin hinaafte Beeytal Maqdis irraa fuudhee Makka fidee achi kaaye. Kun egaa kitaaba beekamaa lafa jiru. Rabbanaa inni askantu min zurriyyatii Qur'aana kun biwaadin gayri zii zar'in cinda beytika almuharram rabbanaa liyuqiimu salaat faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat achi kaaye. Ismaa'iil isaa fi isaa daa'ima lafa gangalatu haadha wajji fidee achi kaaye. Bishaan zamzam Rabbi baaseef. Oduma isaan ta'an namni ganda san deddeemu bishaan zamzam kana arganii bishaan zamzam kana tuutti karaa san yaatu bishaan bakka sanii yogga beeytu arabni tokko dhufee achi qubate jurhum jedhaniin. Adeero sheekha ta'a. Sheekh Taa'ee Salam. Darasa isaanii. Akkuma seennemi. Taa'ee. Amma ati numa waraabiin gara. Wani maal jedhaniini afaan jaratti sapiraayizi moo maal jedhani ati galee waliin baranne dur darasummaa hojii turre sheekaan isaan baale isaan sun amma dheeraa maal ta'e Ibraahim gosti Arabaa dhuftee bira qubatte Haajaraa bira Jurhum jedhaniin gosa tanaa wajji jiraatee maal ta'e amma hoggaas jiraatu Araboome. Ni araboomee siin jee. Egalee amma asuma jiraatee afaan inni afaan itti hiikkatee afaan Arabaati. Aadaan inni qabus aadaa Arabaati. Ni araboome. Asiin Araba hore jechuun dubbii gabaabduun amma. Masii galee gabaabduun dubbii bakki deemnu faachi. Amma gaa Haajaraan guyyaa tokko Haajaraan tuni Inna Haajara lammaa faaraqat Saarraa, Saarraa biraa baate firraa wajji deemuu hin dandeenye. Haajaraan ilmoo garaa qabatte, ayyo guddoon Saarraan lolte, ijaan arguu hin danda'u jette miyyoo tana. Maal? Lakki ijumaan arguu hin danda'u. Maali rakkoon? Lakki rakkoo fi jinniin hin jiru ijumaan arguu hin dandeenye. Ni beektaa kitaaba kana? Kitaabni akka deemaa beeku hogga deemu kitaabni yoo beektu taate. Masii galee izan wakaaxabaha almaliku kitaaba durii akkana jaa tooraatii akkana jaa beeku. Waan amma sitti himu jiru kun waan tooraati jiru. Malaayikichi Haajaraa dubbisee Yaa Haajara min eyna aqbalti eeysaa as garagalte jeen. Gara eeysarraa deemta eeysa deemta jeen. Eeysarraa deemta eeysa deemta. Falammaa sharahat lahu lhaala akkaataa kana himteef malaayikichaaf qaala irji'ii firraa deebi hin deemini ganduma deebi. Masii galee hin deeminii ganda deebi. Fa innii sa'ukassiru zurriyyataki zurriyyaa teetin sii heddummeeysa gana hortee teetin heddummeeysa wa zar'aki shanyii teetin heddummeeysa hattaa laa yuhsawna hanga namni lakkaawee fixuu hin dandeenyetti hortee tee keessa bara kaayee kaayee hortee tee heddummeeysa deebi hin deemini wahaa anti tahbiliina wa talidiina ibnan ilma deeysa jeen ilma ul garaa qabda ilma qabda ilma deeysa ismuhu Ismaa'iil kitaaba Tooraati akka jaabeef mucaa maqaan isaa Ismaa'iil li'anna Allaha qad sami'a dhullaki waan ati rabbiif gad uf qabdee fi wa khuduucaki hunda rabbi dhagayee jira wa waladiki yakuunu wahsha naasi mucaan kee kun immoo mucaa jabaa ta'a Yaduhu fowqa yadil jamii'i harki mucaa kee kanaa harka hundaa ol waan nama harka namni laatee hin dhaqqabne mucaa namni ol hiixatee hin dhaqqabne sii kenna hortee tee barakachiisa fuulli durri kee ifaadha rakkoo xiqqoo hin sodaatin rakkoo yerootti sin dagamini firraa ganduma deebii obsii je'een. Wa yadul kulli bihi harki nama hundaa keessa harka isaa keessa jiru. Wayakuunu maskanuhu qubsumti isaa alaa tukhuumi jamii'i ikhwatihi daangaa obboleeyyan isaa qubata. Amma lafti inni qubate lafa Hijaaz biyya Arabaa tana lafti jarri jirus Beeytal Maqdis daanguma waliiti qubsumti isalleen achi duruu bakka inni qubatullee itti himetu asii himi qubsumti isaa bakka biroo jechuudha biyya Hijaaz keessa. Akkana je'eeni Yaquulu Ibnul Qayyim amma gaa hogga dubbii kana laalu waan amma Haajaraan ja'ame kana hogga laalu Ibnu Qayyim akkana je'e rahimahullah kitaaba wayii qaba Ibnu Qayyim rahimahullah maal jedhanii maqaan isaa Hidaayatul Hiyaara Alaa Ajuubati Nasaara waan akkasii kitaaba cimaa qaba. Maal jee Ibnu Qayyim rahimahullah wa ma'luumun anna yada bani Ismaa'iil harki ilmaan Ismaa'iil harki isaa harkan hundaa oli ka jee koon harki ijoollee Ismaa'iil qabla mab'asi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam oduu Nabi Muhammadin ergamin dura lam takun fawqa yadi bani Ishaaq oduu Nabiin hin ergamin dura harki ilmaan Ismaa'il kun harka Yahudatii ol ta'ee hin beeku injifannoo argatee hin beeku Arabni ilaa hanga Nabi Muhammad ga'u sallallahu alaihi wasallam horteen lafumarra jirtii beeku horteen lafumarra jirtii bar horteen Ismaa'il tunis lafumarra jirti laakiin aangoo argattee hin beektu Masii galee Ibnu Qayyimi akkana ja'a beek. Bal kaana fi eydii banii Ishaaqa harka warra Isaaq ilmaan Isaaq keessa nabiyyummaa fi kitaabnileen harka isaanii jira. Waqad dakhaluu Misra warri Israa'il kun Misra seenan. Zamana Yuusuf gadaa Yuusuf san biyya Misraa dhufan. Waqaala udkhuluu Misra inshaa Allaahu aaminiin. Gaafa Nabi Yuusuf san Beeytal Maqdis kanarraa godaananii haga maatii 80 takka abbaa fi wanni jidduu maatii 80 ta'anii Misra seenan. Ma'a Yaaquub Yaaquub illee fudhatanii abbaa isaanii. Sii galee falam yakun li banii Ismaa'iila fawqahum yadun har'allee ol aantummaan warra Ismaa'iil warra kanarra hin jirtu har'allee hogga Misra dhufanillee hogga dhufan biyya Gibxi Gibxii dhufan dhufnaan ilma isaanii kana nabiyyummaa fi mootummaa walii qabatee dhufan maatii kabajamtuu ta'anii jiraatan ilma isaaniitu biyya Misraa bulcha. Nabi Yuusuf kun har'allee maatii kabajamtuu ta'anii jiraatan. Harki Arabaa isaanii ol ta'uu hin dandeenye har'allee. Summa kharajuu minha. Biyya Misraa tanarraa baafaman. Lammaa bu'isa Muusaa wayita Nabi Muusaan ergame san sababaa adda addaatiin biyya Misrarraa bahanii gara biyya Filistiinitti deebi'an. Masi galee gaafa kana gara nama 600,000ti. Maatiin gaafa san nama 80 tun har'a gara nama 600,000ti. Miliyoona jala jiran. Gamana deebi'an. Wakaanuu ma'a Muusaa wajji hogga jiran kanallee min a'azzi ahlil ard warruma jabaa dachii kana turan. Arabni aangoo takka illee irratti qabu gaafa kanallee. Masii galee walam yakun li ahadin alayhim yadun. Walidhalika kaanuu ma'a Yuusha. Yuusha'ii wajji tayan. Yuusha'iitu ceesise. Aangoo nabi nabiyyummaa nabi Muusaa suni biyya Tiih Sahraa Misraa kana Tiihii kana keessatti nabi Muusaa illee naakarame. Odoo jarri nigirtii itti godhu. Uf dura deemuu didanii akka makiinaa horofa seentee dhaabbatan. Maali boo? Hin dandeenyu boo Muusaa nuti. Deemaa biyya Maqdis seenaa udkhulu al-arda al-muqaddasata bakka san numa dhiisa'u. Jarti Nabi Muusatti nigirtii goote. Hin seennu jedhaniin ummata jabbaara tokko mataa jabaatu keessa jira. Nu fixa jarri sun hin seennu. Deemii sii fi Rabbiin kan kee duulaa cabsaa hogga biyyi cabtanii seennaa jedhaniin. Achitti Nabi Muusaan nama 600,000 afaan itti wallaalee bara huma tana keessa Rabbiin maal jeen hin cinqaminii dhiisi firraa jeen fa'innahaa muharramatun alayhim arba'iina sana amata afurtamni seennallee yoo janganaa seenuu hin danda'an murtii tiyya jee. Asuma keessatti olii gad dhamaanii dhiisi firraa jee. Oduma tiisan keessa jiran abboonni dulloonni nigirtii Nabi Muusa godhe sun achi dhume duguugamee. Gizee garii manguddoon gaddaafaa beeku. Manguddoon tun sodaattu. Manguddoo sodaa gabrummaan irra turtee duris cafa fir'oowna kun dhiiga dhugaa ture sodaan keessa guutte manguddoo tana. Wama wayiin lola wama jedhan sodaatti manguddoon tun. Sodaattu. Ijoolleellee hiitee waliin Nabi Muusallee achi du'e. Oga kana Yuusha'a kajaan hadur Nabi Muusaa wajji ture baallii lafaa fuudhe. Isaatu Beeytal Maqdis seene. Yuusha'itti dabarte dubbiin. Ilaa zamana Daawud hanga ga'utti, hanga mulkii Suleymaan ga'utti. Alladhii lam yu'ta ahadun mislahu mootummaa akkasii nam tokko kan qabne. Falam takun yadu banii Ismaa'iila alayhim. Har'allee warri Ismaa'il aangoo irratti hin qabu. Yahudan ufiin nagaan deemaa jirti. Uf dandeessee. Summa ba'asa Allahu al-Masiiha Iisaatu ergame. Iisa ibnu Maryam fakafaruu bihi Iisatti kafaranii kijibsiisan. Fadammara alayhim takziibuhum iyyaahu hedduu nabi Iisaa afaan dhaabbatuun sun Yahudaa kuffise. Rabbitti dallane. Sigalee amma wazaala mulkuhum mootummaan isaanii lafarraa dhabamtee walam taqul lahum ba'du dachira gad dhaabbatuu dadhaban. Dachirra gad dhaabbatuu hin dandeenye. Eega isatti kafaran booda Rabbitti dallan. Waqaxxa'ahumullahu fil ardi Rabbi dachii keessa facaasee uumama adda addaa uummata garee gareetti dachii keessa facaase uummata gartee tokko ta'e sun biyya keessa bittinnaawe. Wakaanuu tahta hukmi Ruum ogu takka Ruumi bulcha ogu takka Fursii bulcha Faaris kana wagayrihim. Walam takun yadu waladi Ismaa'iil arrallee warri Ismaa'iil aangoo isaanirraa hin qabu ture. Dubbiin deemtee baraa gadaa fixxee gaafa Nabi Muhammad kaa dhufuu deemti. Amriin Rabbiin keenya kaaye hin dulloomtu. Gadaan kun hundi deemaa dhufee maaltu dhufe fi hadha alhaal walaa kaanat fawqa yadi ilaa an ba'asa Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam hanga Rabbi Nabi Muhammad ergutti alayhi salaam Gaafa kana gaa birisaalaatihi wa akramahu Allaahu binubuwwatihi Rabbiin nabiyyummaa kenneefii erge fasaarat bimab'athihi ergamiinsa nabii kanaani taate yadu banii Ismaa'iila fowqa aljamiic harki injifannoo warra Ismaa'iil hortee Ismaa'iil tuni har'a argamte amma Yahudaa qofa irratti himi hunda namarrattu bara dheeraa kana deemee guyyaan siidhaa har'a ta'e. Falam yabqa fil ardi sulxaanuun duniyarratti aangoon jabduun takkalleen hin taane a'azza min sulxaanihim warra banii Ismaa'il kanarra ka jabaa amma gaa biheysu qaharuu achirraa ka'anii oggolchiisan sulxaana Faaris warruum watturk waddeylam gadaa nabi Muhammad kana laafaami biyya Faaris Iiraan tana dowluma uf dandeeyse ta ni jiydii isii namni hin kajeelu dowlaa Ruum Turki Deylam jedhanii toora Azarabiijaan tana doo ummata jajjabaa ture. Kana hunda warri gadaa Nabi Muhammad kun sallallahu alaihi wasallam of jala deebise. Biyyi tun hundi biyya Islaamaa taate. Guyyaan mu'jizaan sun egaa arra dhufte wanni sun. Hattaa Yahuudallee, Nasaarallee, Majuusallee, Saabi'aa jedhanii Saabi'aa gosa tuuta Saabi'aa jedhanii awwaalamtee turte tuuta amma xiqqaachaa dhufte. Gaafa sana immoo tuuta mawannii qabdu. Ummatuma jiraatu tokko. Tuutti gariin ni dhumti beekta warra Saamiriyyi jedhan dhumee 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 gara nama 600 moo maalii gale biyyuma Filistiin tana keessa jira. Saamiriyyoonni warra Muusa Saamiriyyi duru sun. Masii galee biyyuma Filistiin tana jira. Laakiin namni isaan dubbatu hin jiru ni awwaalaman. Yahudan itti yaaddoytu isaan kana akka waan warra falfalaa ta'us akka isiin goote awwaalteetuma achuma keessa jiran. Gara boodaa kana mul'atan. Saabi'aa warri jiru quraanni saabi'aa quraanni dubbatu dhageessee mi saabi'aa? Saabi'aan tun eessa jirti isiin maali eeguma Iraaq cabte saabi'aan tunis as baate. Tuuta amantii fi aadaa waliin laayixee gabbariinsi isiidhaa gabbariinsa waaqeffataa fakkaata. Bishaanii gayyaa'an laga yaa'anii bishaan seenanii ilaa asii keessa dhadhaabbatan namni hogga laaltu tuuta muraasa takka saabi'aan achiin as baate. Gaafa san hundi quwwaa qabdi turte. Tuuta garii Rabbiin dhumaa deemte. Tuuti gariin ammoo horaa deemte. Warra kana hunda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ubbaad al-asnaam fadhahara bidhalika ta'wilu qawlihi dubbiin Tooraat keessatti jedhamte sun hiikaa irra argatte Nabi irratti. Tamaal jettu wayakuunu yaduhu fawqa yadil jamii' Digalee tareefu qaraani sun Tooraa keessatti harki isaa harka namaa hundaatii ol taha ilma kee kana. وهذا أمر مستمر إلى آخر الدهر خن دبين akkasuma itti fufe. Amma gaa Rabbi Haajara eenyu ta'e namni kun namni Haajaraan Rabbiin Haajaraan gammachiise ilmi Haajaraa Rabbiin Haajaraaf kenne eenyu ta'e Ismaa'il ta'e jechuudha. Idan wanni Tooraat gaafa san tilmaame deemee deemee amata meeqa dhibba meeqa keessatti ilmaan Ismaa'il ka booda Nabi Muhammad keessan dhufe sallallahu alaihi wasallam. Maal jette amma Yahudaan? Nahnu laa nunkiru haadha waan amma isin ooftan kana Tooraat akka qabu nuti tana mormii irraa hin qabnu amma dubbii dhaggeeffadhu. Walaakin inna haadhihi bishaaratun bimulkihi Tooraat wanni inni akeeke mootummaa namtichi sun qabu hime malee injifatiinsa inni injifatuu fi waqahrihi laa birisaalatihi wa nubuwwatihi nabiyyin jenne ni ergaman jenne aangoo isaa hime mootiidha malee nabiyyin nuti mootummaan dinne nabiyyii miti jedhama. Amma akkana kitaabni beek nama waa dheessu hin dandeessu beek. Tooraat dhuga jee kajee immoo inni mooticha tokko dhufa akkana ka biyya hunda injifatu jee malee nabiyyiidhan jenne. Qaala al-muslimuun gaarii yoo akkas ta'e illee al-mulku mulkaani mootummaan mootummaa lama mulkun laysa ma'ahu nubuwwatun deebisaadha beeku mulkii mootummaa nabiyyummaa wajjin taate akka nabi Suleyman qabu masii galee akka nabi Daawud qabu hatta nabiin keenya Muhammad illee qabu sallallahu alaihi wasallam bulchiinsa nabiyyummaanis wajji taate mootummaan gariitti akkanaa jira masii galee mulkiin mulkii lama mulkun laysa ma'ahu nubuwwatun ta nabiyyummaa hin qabne mootummaa rabbi akkanuma gabroota fiiti kennu bal mulkun jabbaaruun inumaa mootummaa mataa jabaatu mutasallixun ta namarratti ol taate mootummaa garii takkasii jira wa mulkun nafsuhu nubuwwa mootummaan matummaan siituu nabiyyummaatu jira ta Tooraat gaafa san jesun ta nabi Muhammad tana nabiyyummaa fi mulkis wajji qaba hanga kana arguu dadhabdanii kana laalaaya wal bishaaratu gammachuun Tooraat gammachiis lam taqa bil mulki awwali mootummaa zulmii mootummaa nama miitu Tooraat maal godhaa gammachiisa uree kanaan mootummaa akkanaa isinii dhufa jedhanii nama gammachiisanii ka isin fixu ka isin tumu ka isin hidhu tu isinii dhufa jedhanii gammachiisuun ni ta'a yoo akkas ta'u ta'e akkamitti hafa masii galee mootummaa nabiyyummaa wajji jirtu walaa siyyamaa in iddacaa saahibuhu nubuwwa namtichummaan jallataan sun faayyoo nabiyyummaa ka himatu taate waan namaan gammachiisan hin qabu wahuwa kaazibun muftariin ala Allah nama tokko ka isaa hamaadha nabiyyummas himatee waliin namarratti as bahee kitaabni Tooraat nama akkanaatu isinii dhufa jee waan namaan gammachiisan maal qabaa kun inumaa min sharri khalqi nama hamaadha wa afjarihim irra jallataadha wa affarihim فهذا لا تقع البشارة بملكه nama akkanaa kitaabni Tooraat gaa isiniif dhufa jee waan gammachiisu idan namni gaa inni gammachiise nabiyyummaa fi mootummas wajji qaba kuni nabi Muhammad jedhanii sallallahu alaihi wasallam. Nama akkanaa irraa nama baqachiisanii malee akkamiin nama gammachiisan? Innamaa yaqa'u ta'ziiru, inumaa namni yoo nama mootii zaalima ta'e irraa baqatuu namaa himan. Kamaa waqa'a tahziiru min fitnati dajjaal, akkuma dajjaal irraa ummata anbiyaan hundi baqachiisaa ture. Bal haadhaa sharrun min Sanhaariib maliku Ashuuraa jedhaniin, warra dur biyya bulchaa ture zaalima biyya naannoo biyya mootummaa Ashuuraa jedhaniitu ture. Warra kanii fi wa Buktanassar, kunis warruma Baabil sani, bulchiinsa Baabil. Yahudallee hedduu kan nu fixe jentii Yahudan jettuun isa kana, Buktanassar kana. Warri kun warra zaalima ture, bulchiinsa hamaa. Inumaa kana irraa baqadhaa, jalaa ofirraa eegaa namaan jedhanii malee akkamiin namaan gammachiisanii? Wal muluuku zalama, mootinni zaalimni, wal fajara alladhiina yakdhibuuna ala Allaahi, ka Rabbi irratti kijiban. Fal akhbaaru laa takuunu bishaaratan, kana namaan gammachiisuun hin tahu. Walaa tafraxu bihi Haajara, Haajara illee kana akkamii gammachiisan? Gammachiisa kana Tawraat Haajaratti himee bar, ilma akkanaa ka olaantummaa argattu, ka nabiyyummaa qabu argatta jeen. Lakkii, kuni mootii, nabiyyii miti yoo jettan, duuba mootii zaalimaan akkamitti Haajaraa gammachiisanii? Gammachuu jaamaa kuni Haajarallee akkamitti gammaddi waan jiru? Walaa bashara ahadun bidhalik walaa yakuunu dhalika ithaabatan laha, kuni Haajaraaf galata galchullee hin jedhamu, min khuduucihaa wa dhullihaa, waan isiin Rabbiif uf gad qabde. Wa anna Allaha qad sami'a dhalika, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala dubbii kana dhaga'ee, akkamitti Haajaraa nama zaalimaan gammachiisa ree? Namuma khayritiin gammachiisa. Hin didinaa, kootta, namni suni Nabi Muhammaduma ka Ismaa'il gaafa san ilma ol aantummaa argatun sii kenna je'een san, hortee isaa heddummeessa je'een san, sanumaatu faraqaan guyyaa eeggatee dhufe suni. Gaa kanuma kana qeebalaa jetteen dubbiin masii galee. ويجعله لأمة، وهذا عند الجاحدين، warra amma nabii moromuu, ka waan Tooraat Haajaraan jee kana moromu kana biratti akka waan Haajaraadhan ja'ameef fakkeeysan. Yaa Haajara, satalidiina jabbaaran, ilma mataa jabaatu deeysa, ilma zaalima deeysa, ilma nama yaqharu naasa, nama miidhu, bilbaaxili, wayaqtulu awliyaa Allaahi, ka nama ajjeesu, ka ijoollee isaanii, dubartii isaanii booji'u, horii isaanii fudhatu, ka amantii ambiyootaa jirjiiru, ka Rabbi irratti kijibu. Akkana je'amee gaa yoo ta'ellee, akka isin jettan kana yoo ta'e, yoo mootii ka jettan taate, mootii akkanaa deeysa je'anii gadaa sanitti Haajara gammachiisan malee, yoon kanan ta'in gammachuu akkamii jamaa? Nama zaalimaan akkamiin nama gammachiisan? Kanaafuu dubbii tana moggaan deddeemnu, kuni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka tahe akka fudhattan jechuu basii galee. Faman hamala hadhihi albishaara ala hadha, namni waan Tawraat keessatti Haajaraan gammachiifame san lakki nabiyyii miti, mootiidha je'e kuni, fahuwa min a'dhami alkhalqi buhtaanan, nama Rabbi irratti kijibe, wa firyatan, sakkaba Rabbi irra kaaye. Walaysa hadha bimustankarin liummati alghadabi, dhuga jararraa tuuta tanarraa numa fakkaataa, tuuta Rabbiiti dallane, wa qatlati alambiyaa'i, tuuta ambiyaa Rabbii lafarraa fixxe, warra sanirraa numa fakkaata malee dubbiin dubbii fakkaattuu miti jedhanii. Waragma hadhihi tashwiihaat, kanuma suuraa nabii fokkisuun kun numa jiru, almutacaaqibati cabra al-usuuri, gadarraa gadatti, gadarraa gadatti suuraa Nabi Muhammad nabiyyummaa isaa fokkisuudhaaf tattaaffiin godhamaa jiru, godhamaa ture, cabra al-usuuri al-mutaalaahiqa, gadaa wal duraa duuba dabru, fi Tawraat, Tawraat keessatti, faqad baqiyat hunaaka, akkanuma wajjiin Rabbiin jalaa hambise, ba'da nusuusi, saxraa garii, allatii tudallilu biwuduuhin, ta kallattiidhaan nama qaceelchitu, alaa wujuudi nabiyyi al-khaatam. Kanuma akkas dalagamaa ture, kitaabuma Tawraat keessatti dhokatee hafee nabiyyiin quxisuun ambiyoota Muhammad akka dhufu ilaa har'aa Tawraat keessa yoo garte arguu danda'a. Namni Islaama hedduun kitaabota akkanaa kitaaba keenya irratti garre jee himaa ture. Alladhii bashara bihi Muusaa, ka Nabi Muusaan Tawraat keessatti ni dhufa jee ummataa hime. Bal wa araada Allaahu an yakuuna min ummatii Rabbiiwuu kadhatee yaa Rabbi silaa ummatuma isaa na goote nabi Muusaan jee jedhan duuba. Nabiyyii ganaa dhufu san silaa badala asitti nabiyyii na gootee na ergitu odoo ummata isaa na gootee jee. Wanni akkanaa dhokateetuma kanuma haqaa oolan kanuma rigaa oolan tawraatuma keessatti dhokatee hafee jee dalagaa Rabbii. Yaquulu Ibnu Teeymiyaa Ibnu Teeymiyaan akkana jee laqad ra'aytu ana anuu ija tiyyaan nin arge min nusakhi zabuuri nuskhaa takka kitaaba zabuur maa fiihi tasriixun binubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyii aakhiru zamaan dhufu tahuu waan akeeku bi'ismihi maquma nabii dhawee anuu zabuur keessatti argee je Ibnu Teeymiyaan rahimahullah kitaaba wayii katabee ture kitaaba qaba innis ka deebisu aljawaabu sahiih jee kitaaba wayii qaba ibnu teemiyaan akkana jee ijma tiyyaa rabbiin agarsiise wara'eeytu nuskaa ukhraa ammas zabuuruma kanarraayin ta biroo takka kitaaba nuskaa biroo arge jee falam ara dhaalika fiiha waan san hin qabdu jetun lakkuma gatamaniin keessaa gataa tokkorra katabaa tokko gataa tokko tokko kijibsiisuu seene kitaabni Kitaaba Zabuurin lama arge je. Tokko keessa akka Nabi Muhammad dhufu sallallahu alaihi wasallam zaahira dubbata je. Tokko immoo bakkuma sanuu hin qabu je. Amma rakkoon kanaa beek harki namaa kitaaba kana keessa galtee jirjiiruu fi keessaa gatuu fi ashaashaluu fi kanneenitti seenanii fooyyeessuu suuraa Nabi Muhammad keessaa hambisuuf dilli lifaatiidha kun. Akkana jee Ibn Taymiyyaan wa idhaa aradnaa ba'da min haadhihi tasriihaat waan kitaaba san keessa dubbatame owil bishaaraat waan takka takka ta Rabbiin kitaaba san keessatti waa'ee nabiitiin gammachiise فإنه عندما سقطت بابل wayta baabil biyyi baabil kufte mootummaa dullattii baabil tun karaa Iraaq maarroo kana mootummaa qadiima tun fi yadi malikil fursi mooticha fursii harkatti biyyi sun kufte Sumiha lilyahuudi bil'uudati ilaa Filistiin Yahuudaan gara Filistiin deebi'aa jedhaniin. Ba'da an asarahumu za'iimul kildaani ashahiir Buktanassar namtichi jiru jara san booji'ee miidhe isin biyya teessanitti hangi Rabbi isin baase biyya teessanitti deebi'aa jedhaniin. Kamaa sumiha lahum bi'i'aadati binaa'il Qudsi Beeytal Maqdis kanas ijaaraa gadaa Nabi Suleyman san. وعندما وضعت الأساسات لبناء المعبد الجديد هقا بك إباداء في سنجاره بؤرة خايا ارتفعت سيحات الفرح قمتشون للبمت بين اليهود وفي أثناء هذه المناسبة بعث الله النبي حجا نبي جان ارجي ربي الذي قال لهم في هذه المناسبة أمتها ركنا يهودا وسوف أزلزل كل الأمم وسوف يأتي حمدا نمتجا كنا جين ربي جيش ربي إرتك أري دنيا تنا قوتو أمة قوتو غنان سوسو تا وسوف يأتي حمدا حمدا تدفو تا لكل الأمم أمة هندافو وسوف أملأ هذا البيت بالمجد mana kana guddinaa fi ulfina guuta كذلك قال رب الجنود ربنا akkana jee jeen nabiyyiin kun idan amma asitti wal dhabu deeman himdaa dhufa je maali himdaa kun asi amma nabiyyiin kun lallabe guyyaa irraa isaan beeytal maqdisitti wanni ijaaran kana liya alfiddatu waliya adhahabu هكذا قال رب الجنود وإن مجد ذلك البيت الأخير يكون أعظم من مجد الأول guddinni mana boodaa kun Rabbiin ijaaruu deemu erguu deemu kun ka durarra isaatu gudda وفي هذا المكان أعطي شالوم akkana jechuutu jira kitaaba keessa هكذا قال رب الجنود amma maaltu ta'e لقد أعطى المعلقون اليهود والنصارى qabxii tana fuudhanii yahudaa fi nasaralleen taa'anii irratti xiyyeeffatanii ahimma ahammiyyaa quswa xiyyeeffannaa jabduu itti kennanii lilwa'di almuzdawaj baay'ilama asitti seename ka wal faalleessu kana baay'ilama lama ka walitti qindiidha ka asitti seename kana alladhii ihtawatuhu nubu'atu ka raayni reefu tooraat dura bu'ee raage sun fuula dura bu'ee hime sun uf keessaa qabdu Dubbii tanarratti xiyyeeffatanii ilaalan. Maali wanni kun jedhan? وكلاهما يهودا نصارى يفهمان نبيخا كلمة حمدة، كلمة حمدة جتتون على أنها نبوءة يهودية مسيحية، يهودا في كريستانا بانا نصارى. فلو فسرت هذه النبوءة بالمعنى المجرد لكلمتي حمدة وشالوم على أنهما الأمنية والسلام، يوجد خاني نجيا في حورته خان، لأصبحت النبوة لا شيء فيها. أمنية وان إسايا وان خجيل متكتات معنى قب ذات غير ذات مغزى. يو خاني جتشا شالوم جو في حمدا جو خان أنها شخصية حقيقية نما حقيقة. كلمة شالوم جتشون كنس أمنتي تكتربي برابوت يوجان مال تاتي دبين. عندئذ تصبح هذه النبوءة هقسا واني توراة جيسون دقاتات ومتحققة في شخصية أحمد ودين الإسلام. هي كلمة أسجير يو خرب رو ديما أقربت توراة خيتما ومن جرتك وانو مغرتي أبجوتك نغمة چيسي جيتشوتي. لكي كلمة حمدا جيتشو أحمد جيتشولا، شالوم جيتشو إسلام جيتشولا، نبي محمد في إسلام ما باسا يوجن حقيقة تن مزي قالي حقيقة قبتمت لفجرت تن، لأن كلمة حمد جتي حمدا جو وشالوم جو خون تؤديان بدقة رغمان ونسين كنيتو كلمتي أحمد والإسلام جتو. كتاب التوراة سبحانه أخيخي إسام ما يسوف دو جباتا تودي دي حقيقة كانت هي جتو. شالوم جتو الإسلام ما جتو مزي قالي حمد جتو سنمو أحمد جتو لا جاني. وقد أكد عبد الأحد داوود أبو عبد الأحد داوود على أن أصول كلمة حمد وشالوم جتش لما نكون حمد خجو في شالوم جو تدللان بوضوح على بشارة التوراة بمحمد صلى الله عليه وسلم. جتش لما نكون ونك أجيلتو توراة كيس أكن بمحمد رفو أخي خميجر جتشو وبدين الإسلام دين الإسلام جتشو. هذه قال أكد جدي. ومن البشارات أيضا التي جاءت في التوراة، توراة كيست ونلف في سفر أشعية في الإصحاح 42 ما نصه لترفع البرية ومدنها صوتها. رارين هندي سقلي والهافوتو مقالان هندي سقلي والهافوتو. الديار التي سكنها كيدار بيتون هندي سقلي والهافوتو لتترنم سكان سالع ها ولو قروا أناشيدة ها غيروا ور سالع قبة من رؤوس الجبال ليهتفوا ليعطوا الرب مجدا ها ربي قدسني ويخبروه بتسبيحة في الجزائر. ما لدبيكم. وهذا النص واضح في التبشير بمحمد صلى الله عليه وسلم. قلنا أما توراة كيف سجل نبي محمد أكد أفو توراة أخيه فقد أشار إلى بلاد العرب. توراة أما قد بزن بيرباها سوجر مالجي وهي الديار التي سكنها كيدار بن إسماعيل. كيدار كن إلما إسماعيل إيه ستاي بيربات رتاي مزي قال بي كيدار تون بيساني وطلب منها أن تبتهج أكبيتون قمدو توراة كيس الدبت. والغريب أخر عجائبة أن النص لم يكتفي بالإشارة إلى كيدار بن إسماعيل. نسين توراة كيدار بن إسماعيل قفا أخيخين ديف الذي هو جد النبي محمد صلى الله عليه وسلم أخاه نبي خولان، بل إن النص جاء بذكر دار هجرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي محمد كيدار قفا دبتين ديف نبي نبي نتقودان لهم وهي المدينة المنورة مدينة أما نبي هجرات بي تامسون لتترنم سكان سالع. سالع جيتون كل مال جبل في باب المدينة جنين جبل سلع جنين أما مدينة جر توراة جارة خنا دبت Masii galee biyya nabiin hijira wahuwa jabalun fi baabil madiina kamaa huwa ismuhu ila al'aana wahuwa jabalu salci jedhaniin. Afaan jaratti immoo saalic jedhaniin. Bakka nabiin hijiraatti bahullee hime, biyya nabiin qubatullee hime Tawraat. والنص السابق يلمح لنا مال نو أخيخ عن طريق التأمل يوغا قبني لالا والاستسقاء يوغا جلو هردفان يوغا هردفان. لماذا استقر اليهود في المدينة؟ مالف يهودا مدينة قلت كاف نبي مدينة له بري أمة يهودا جرا مال مالف يهودا بكتنا قلت يوغا انتلتلال نانو مدينة سن مالف قبة إلى خيبر قود نانو سن قبة مالف أسجل بيتا. لقد كانوا على يقين بأن خاتم الأنبياء سيقتل المدينة. ونجر كتاب الرقر هيجر محمد قفصم تسا بي مدينتنا نبيين آخر الزمان إرقمسون قفصم تسا بي مدينتنا جيتو توراة الرقر هيجر مال بربادا أما اللي كشودوا بيسان قبني إلمان أكيتي هرّي نبيين سنك خير نمتو جيتو. namni jabaaba namni fuula dura takhtiita dheeraa kaayaa beeku. Naafi ati wama amma hogga mana kanaa gabbaan illee afaan wallaallee beeku. Maalitti gabbaanaan beeknu mana karaa haree gabbaan. Namni Muhammad 50 as deemuu fi karoora kaayee fixee irra dalagan. Shoof laal. Madiina gallee qubannee horree nabiyyiin sun akka nu keessaa dhalatu godhuu qabna. Masii galee akkasiif Madiinaa tana galan. التي من أماراتها على من بيسني ملتونسي جبل سالع. جبل سالع هن بيتمي أرقم بربادني جبل سالع هن مدينة ورقة قبتني قوتني أومشني نجدني أمة ما بيسن قوت قصة أفر بوشن برقدو نبينا تشجل صلى الله عليه وسلم. بس يقول المذكور عندهم في التوراة كالبشارة السابقة فتمنوا أن يكون منهم نبيين كنا كيسان الراتو وفيهم كيسان كيستو. ومن المعلوم أنهم طالما خوفوا الأوس والخزرج. أوس في خزرج كان ورب يسن در قبطو عربة عربة در بيسن قبطو أما يسان ديمني رجلان كان جزيه الدوس داتشسن نبيي تقوتو آخر الزمان دفا إسا وجه تاني اسم في النجري نتمو دي وجه قبنا اسم مو أمانتين قبدني نبيي فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به قرآن جزء سالم. هذه قال سيخرج من بين ظهرانيهم فيتخلص منهم اسم أبم سيسين ما اسم فقاتهن ده دكرا دوغنا جتاني ترى. لكن نبيين وقفوا ما القافة دراتو كسنو جتان تر ما دي دنجنا لك اسم كلامي جنين والرمان عربا سنو جيني برساي زنقابتو نبي كذا دفاسني وجي ثاني اسم فينا نو جتان ترى. أما نبيين سنو في ما دي دنجنا لك اسم كلامي جنين أنو تيجا جرسون كلامي جن دي دارا بيته دي تاتو ملي إنجسي ولا لا أجي يا دري جمال أجي دي تاتو ملي إنجسي ولا لا. لقد كان اليهود في المدينة يهودا مدينة قبط تنانوا مدينة قبط يعلمون صفة النبي صلى الله عليه وسلم صفة نبي كجل مبين وقرب ظهوره أكين الأفوريات اللي نبيغا كتاب لساني وان تلمامي جروب قدان ساكديات اللي نبيغا. وهو ما يؤكده ابن سعد في طبقاته. ابن سعد طبقات ابن سعد يعني كتاب سينا ويكبا بسند متصل عن ابن عباس ما نسه قال كانت يهود قريظة يهودا بني قريظة والنذير وفدك وخيبر هند بيسن هند سانتقبل يجدون صفة النبي صلى الله عليه وسلم صفة نبي محمد بيخن قبل أن يبعث ودو إني نرجمين اندروي كجاري تبيخن. وأن دار هجرته بي إني اتقودان مو مدينة المنورة جتبيخن. بس قال وهذا الأمر دليل واضح من التوراة دبي إفاتة توراة الرا ومن الواقع التاريخي سيناك أبتملي على البشارة بالرسول صلى الله عليه وسلم نبي محمد قمتشيسو. هذه بعض البشارات التي وردت في التوراة. بشارات التوراة كيسر نفته واي نبي محمد صلى الله عليه وسلم وان كان أولي لا يتسع المجال يرى اللي ننفوتو كتاب اللي ننفوتو خنا أولي بل ابن في النيو جننتو وهي تدل دلالة واحدة واضحة درتنا ما همتي Alaa sidqi Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Waan reefu tuttuqne kana waa tokko xiqqishoo isinii oduun ibsine bira dabruun fedhu. Biyya amma Filistiin tun, biyya amma Beeytal Maqdis jedhan tuni, karuma gabaabatti biyyi tuni biyya eenyuti? Haqiiqaa taarikatti. Biyyi tuni, biyya amma Filistiin jedhan tun, biyya eenyuti? Biyyi tun biyya Arabaati. Qajeellotti dhaggeeffadhu. Seenaa hedduu waliin laaqamaa beeku. Biyyi tun biyyuma Arabaati. Akkamittiin hin jirtu? Karaa gabaabaan. Nabi Ibraahim alayhi salaam biyyi inni itti ergame toora biyya Iraaq tana. Gaafa sangaa biyyi addan qoodamne, Turkis ta'ee, Suuriyaas ta'ee, Iiraanis ta'ee, Iraaqis ta'ee, biyyi Rabbii walitti akka. Garuma boodaa kana akka keekatti adda nuu ciranii keeka keeka godhanii beek. Isticmaaraa tokkotti keeka godhee fite biyyi. Biyyi walitti akkitti. Laakiin jihaan inni itti ergame jihuma Iraaq kana. Biyya tana amma waluma qabatan. Namuu keenya jaan Ibraahim yoo fide, Turkis qabriin isaa nu bira jirti, kunis qabriin isaa nu bira jira. Homaatii nama qaalii irruma wal lolanii, har'a wal lolanii odoo rakiisha ta'e namni maqaa dha'uu hin jiru. Sana achuma bira dabri. Waggaa biyya san keessa da'waa godhee afaan wallaalee, da'waan itti jabaattee, uummanni mataa jabaatee wallaale, "Inni muhaajirun ilaa rabbii sayahdiin" je. Firraa godaani jedhanii nin godaanaa je. Garam godaane beekta? وهاجر من سواد العراق إلى فلسطين. Iraaq irraayi Filistiini godaane Ibraahim. Masi galee gaafa inni biyya Filistiin tanatti godaanu Ibraahim ummataa jira. Masi gala afaan Oromoo, ummata Araba aslii qubatee biyya tana taa'u jira. Hogga galu ummata kana gale. As booda ka inni Ishaaq biyya sanii argate. Amma abbaa Yahudaa ta'e kun Ishaaq dachii sanii irra dhalate. Masii galee dachiin tun immoo duruu ummataatu irra jira. Gaafuma Ibraahim itti galuu ummataatu irra jira. Ummata san Ibraahimis hanga tokko da'awaatti godhaa. Luuxis hanga tokkotti ergame naannoo Ordon kana. Masii galee ummata hin jirretti ergama namni. Ummata naannoo Ordon kanas ummataa jira. Asitti wanniitu ergame, eenyu jedhaniin, Luux. Ibraahim naannawa Beeytal Maqdis kana jira. Tuutti lamaan tun ilmaan adeeratii fi adeeraa fi ilma. Nabiyyummaa qabatanii biyya lamaan tana da'awaatti godhaa turan. Taarikhni akka fedhee dalagaa. Biyya Ibraahim gaafa itti gale san hawaasni qabatee irra jiru ka Ordoon kana guutuu walitti Beeytal Maqdisiin namni jiru itti gale jarru. Nabi Luuxis achitti ergame, qariyaa san irratti Sazuum qariyaa jedhamtu. Dachii tanarra tuutti tun dhuga qubatte. Isaaq achirra dhalate, Yaaquubis achirra dhalate, ilmaansaa 11 san dachii sanirra hore. Gadaa Nabi Yuusuf kana Misra baqate, ammallee achitti eegale. Haqiiqan isii tana. Furmaanni aboo bara dheeraa asirratti wajji horre, bara dheeraa walirraa fuunee walitti heerumsiifne, akkuma jedhamu kana walirraa fuunee walitti heerumsiifne, wal kabajnee haa jiraannuun waan warri dachiitii fi warri samillee jaalatu sani. Seenaa duuba deebinee dachiin tun asliin ta'eenyutii badala qoqqonnee wal finnu, wal kabajneetuma yoo wajji jiraanneen silaa waan bareeda. Masii galee ammoo lakkii tiyyaa ati ka'iin kunoo akka kana fidde, akka amma ilaa har'atti furmaata dhabee amata 60 70 ilaa har'atti deemaa jiru. Amatu wareegamni ruuhii, wareegamni dhiigaa, wareegamni daa'imaa, wareegamni dubartii, dulloota amatu irratti kitimaa kitimaa irratti ta'u. Tarraa boodaa hunoo tasoomana dura dhaabbattee ammallee akka isiin jirtu rabbumaaf beeku. Beeraa ijoolleen biyya kanarra dhumte amata baranaa biyya takka gadaa dabre keessatti illee waliin madaalu. Akkana hogga waa falmu namni akkana rakkoon uumamte. Haqiiqan asliin akki kitaabni hatta seenaa, ani nama seenallee miti, ani waan kitaaba irratti kuni waanuma dirree taa'u, waanuma seenaa guddaa akkasillee qara'uu nama feessuumi. Kanarraa waan hafee namni seenaa qara'u isin keessa yoo jiraate, ka barataa jirus yoo jiraate, ka barsiisaa jirus yoo barjaate, achi deebi'a, achirraa as laalaa. Waan sheetichi Barandaa masgiida Khadiijaa taa'u sun jee sirrii miti takka takka ammoo sirrii. Nagayatti. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك.